guyyaa ittiin dhugumaan taligaan teenyee namoota keenya yeroo ammaa kanatti hidhamaa jiran hammana hidhaa keessatti reebamaa jiran caccabaa jiran hunda isaanii bilisa kan baasu yoggaa waliin waadaa walii gallee bakka jirrutti ni hojjenne. Namni hojjetee hojii yoggaa qabaate waa nyaachuu danda'a miti. Akka Ameerikaa kanaa miti beektaa jiru gara biraatitti namni waa tokko si kennu yoo hojjette malee hin argattu. Yoo hojjette malee hin jiraatu. Waan dubbannu kana hojiitti akka geeddarruu fi waadaa walii gallee deemna. Guyyaa sana namni tokko na fina. Isinii galee tokko kan lammata immoo waan siyaasaa asitti dubbattanii jettan afaan Oromoo dubbachuun siyaasaadha kana beektu. Afaan Oromoo yoo dubbattee inni siyaasaadha kan hubadha. Waa'ee Baqqalaa Garbaa fa'aa dubbachuun siyaasaadha. Waa'ee Jawaar dubbachuun siyaasaadha isinii kaagalu. Yaa Oromoo wanna diinni duuba deemee nutti haasawuni nutti nususin asitti. Ani nama bilchaataadha magaalaa Siyaatil kana keessa ganna 32 kanan jiraadha. Magaalaa Siyaatil hambeekamtee waan hundaanuu Oromoon akkana turreeti tokko taaneeti. Diinni keenya keessa seenee raawwateeti inni siyaasaa haasawa inni sana haasawa jedhee gargar nu cire diinni. Kana wallaalleeti kana hubadha. Ani nama siyaasaati waan feete haasawu. Waan an beekuuf immoo eenyummaa kootitti nama siyaasaa kanan ta'e maaliif Biraanuun Oromoo ta'ee dhalate. Naannoon ani itti dhaladhee dugaleessa jaaladheeti miti kan dugaleessatti dhaladhe. Garuu Oromoon bakka hundaanuu golee afraniinuu kara hundaanuu Oromoodha. Ati du'aa kan jirtu Oromoo Islaamaa taateeti miti. Ati du'aa kan jirtu Oromoo Kiristaanaa taateeti miti. Ati du'aa kan jirtu sii galee ati nama siyaasaa taateeti miti. Ati Oromoo ta'uu keetitu si jeese. Namni siyaasaa immoo waan kana beekuufi sitti hima. Handiini sitti odeessuuf fudhatin. Dhaggeeffadha. Kana hubadha. Diinni kan nurra jiru hidhatee biyya keenya fixaa kan jiru. Qawweedhaan nama keenya daaraa godhaa kan jiru. Yoo hin hidhatin yoo qawween qabaanne waa takka gochuu hin dandeechu. Isinii galee hojjetamee qawwee malee waa godhuu dandeecha. Sirra dhaabbatee mataa keetii irratti gadi qabee adabadhuu ta'a isin jedha. Araaras taanan immoo yoo qawwee qabaanne wal teechate wal qixxee teenyetu araaramna. Hassani achi araarri hin jiru. Araarri hin jiru. Araarri tokko hin jiru kana hubadha. Of hubadhaa yaa ilmaan Oromoo. Barayyuu boon nutti hafu. Aayoliin teenya barayyuu han'alte. Daa'imti sabiyyaan urmii 8 irra dhaabbatee akka ajjeesu kan hubadha. Warra afaan Oromoo haasawu garboota garbummaan isaanii sammuu isaanii hin hubatiniituyyuu ijoollee keenya fixaa jira. Odoo nama siyaasaa ta'anii hin ajjeesan jarri kun. Kana gadi liqimsaa isiniif haa liqimsamu. Baqqalaa Garbaa faanti nama siyaasaa ta'aniitti dhadhamani. Warri keenya kan du'anii Taaddasaa Birruu faanti nama siyaasaa ta'anii kan du'ani. Elemoo Qilxuu faanti nama siyaasaa ta'anii kan du'ani. Dhageechuu siyaasaa asitti fiddan kan naan jettani dhaabni isin naabdan kunuu yaa ijoollee xixiqqoon nana warri keecha waan isin naasaniif fudhatina. Don't take it. Don't take that shit what they're talking about. You are the free from everything. Don't listen to those garbage. That is a garbage. I don't take it. Do you understand what I'm saying? I'm a real. I'm not a lawyer. I'm not a slave. My mind is free from everything. You better know that. You better know that. This is the reality. I don't take this bullshit. Enough is enough. Stop right here. You, if somebody said to you, come and we don't talk about politics. Yes, we are talking about the politics, guys. It's a real. We're talking about the politics. Do you know what I mean? Yeah. Tell them. That is the reality. We don't lie. I don't shy away. I'm a politician. What
they wanna do? Tell me. You know, I'm gonna tell you something, guys. Hachalu, he holding the right relay. He's running, guys. He's running. He's running. He holding the relay. He passed to you. It is up to you. Otherwise, you're gonna be the slave forever. You're the one who have to fight for this. Those garbage, the liar, I don't take. Because my brother died. He's gone. I'm still remain, guys. Until I finish that rail, I'm not going to stop. Period. Tell him. Kana hubadda. Ani nama kijibaan deemuu miti. Fuullee sitti meetanani yoo na jaallattes yoo na jibbites ilma keeti. Ani ilmi baldaadhaa biraanuni ijoollummaa kiyat urmii 17 odoon guuti urmii 13 kanan eegale waa'ee siyaasa biyya kiyya keessatti. Lafaa fuuteen amaarri atti dhagnaan jettee lafatti ganda darbitee tan dhiin afaanin funyaan na bahe bara Haile Sillaasiitti kanan beekoni waa'ee siyaasaa. Ajoollummaa kootitti kana hubadha. Ittiin guddadhe ittiin ilkaan cabse malee har'a nufne har'a anaa fi siyaasan haarayaa miti. Kana lambata akka as keessatti haasoftan kanan barbaadu. Everything what we do, it is a politics. It is a politics inside, guys. I don't take that garbage. Reality is that's the way it is. Jaalattes jibbitet afaan Oromootu politikaadha. As dhufuunu politikaadha. Asitti wal ga'uun keenyau politikaadha. Ijji diinaa yaa gubattu. Dhugaadha ukaanee wal faana haa dhaabbannu. Waraana keenya bira dhaabbanneeti. Waraana keenya diina keenya ofirraa buqqifna. Kana beekaa. Kana beeka Baqqalaa Garbaa faanti ba'uu kan danda'anii yoo hamma dhumaatitti mootummaan Itoophiyaa jedhamtu sun daaraa taateedha. Rakkinni kan nurraa dhaabbatu san maqaan Itoophiyaa suni yoggaa lafarraa xaragameedha. San gochuudhaaf immoo waraana qabaachuu qabna. Harka duwwee eenyuyyuu sin laalu sitti sin dubbatu dhimma keetii sin qabu. Yoo ati waa qabaatte hunduu si sodaata. Yoo ati waa qabaatte ulfina sii kenna yookiin sitti baaca akka warra bilisiginnaa har'aa kana. Achi buddaa ta'aniiti qaxalee ajje du'ee jira qaxaleen naan jedha beekta. Ofiisa ajjeesee Abiyyiin kichuuni urmii isaatitti akkanatti du'e naan jedha. Gara galee ofiisa ajjeeseti shaneetu ajjeesee jedha. Shaneetu ajjeesee jedha. Hamma yoomiit gowwoomtu. Hamma yoomiif diinaaf karaa kennitaniitoo balbala dura dhaabbattanii boo'atoo jiraattu yaalimaan hayya. Meenatti himaa hoomiti harmeelin teenya ana san jira. Ani barreen gaddaa biyya dhaqee ture beekta. Hayyuu diree adda bilisummaa Oromootiin waraana keechan deeman jedheen. Yaa biraanu ati ijoollee kootitti himne haadha manaa kootitti himne dhuguman deemuu barbaadee ture waraana keecha. Garuu jaarsina dhoggani. Deemi biyya sanitti deebi'i. Horiidhaan nu gargaari. Nu biraan hafini waan dandeechuu nu biraa dhaabbadhu jedhe. Silaan ammoo tana bosonan jira. Naditu. Dhugaan isinii hima. Lolas nama sodaatu miti irraa garangalu. Kanuman dubbadhaa dhiifama naa godha.